Mallattoowwan iddoo kanatti dhaabbatan kunneen tokkoffaa eeggannoo konkolaachistoota lammaffaa immoo imaltoota fayyadaa jechaadha. Konkolaachistoota yoo jennu beektii yookaan qabattoo hidhatanii socho'uu akka isaan danda'amanidha. Kan mallattoon kun iddoo kanatti dhaabbachuu danda'ee fi inni kun keessattuu iddoon itti dhaabbachuu danda'eef kun sababni isaa naannoo kanatti deddeebi'ee balaan naannoo hedduu kanatti waan gahuuf sababa kanaaf iddoo kanatti mallattoon kun akka dhaabbatu taasifamu jechaadha. Machimi hune tem lehgne gaza